Harka fuunee akka amantan daawwattoota keenya ejensiisa quunnamtii mootummaa naannoo uummata Hararii televizyiinii Harar sagantaa afaan Oromooti irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jennee anas isinitti hima. Oduuwwan galgala kanaatii waliin an Mahammad Tawfiqii. Qaala'insa jireenyaa biyya keenyatti uumame hawaasa jireenya gadaanaa keessa jiraatanii fi miidhaa akka hin dhaqqabsiifnee gaheen waldaalee bitattootaa olaanaa ta'uun eerame. Waajjirri daldalaa fi indastirii roobicha ilaalchisee labsiilee baan irratti fuulleffachuudhaan leenjii hubannoo cimsuu waldaalee bitattootaatiif kennee jira. Gabaasa Yasmiin Saaladdiin Falmataa Mahammadii Tuleessa. Yeroodhaa gara yerootti qaala'insa gatii meeshaalee biyyattii keessatti mul'atuun lammiilee jireenya sadarkaa gadii keessatti argameera miidhaa akka hin geessisneef shoora kan taphatu waldaalee dhiyeessii dhaabbata mootummaati. Leenjii qopheessummaa biiroo daldalaa fi indastirii naannoo Harariitti hin gaggeeffameen waldaaleen hawaasaaf meeshaalee gatii xiqqaadhaan dhiyeessan roogichaan labsee jiru akka sirnaan beekanii fi hojii isaanii seera qabeessummaan bu'uura akka qabsaniif yaadame kan qophaa'e yommuu ta'u kaayyoo leenjichaa guddaan akka sadarkaa biyyaalessaatti qaala'insa jireenyaa mul'achaa jiru addatti shaqata bu'uuraa irratti dabaliin gatii mul'atu lammiilee jireenya gadii keessatti argaman irratti miidhaa akka hin geessisneef ittisuudhaaf akka danda'amuuf hubannoo uumuudhaaf jechuudhaan itti gaafatamaan biiroo daldalaa fi indastirii naannoo Hararii obbo Abdul Fattaa Ibrahim ibsan. Dabalataanis waldaaleen meeshaalee gurgurtaa hawaasaaf dhiyeessan kunneen mootummaa irraa deeggarsa argataniin sukkaaraa fi zayitii qofa dhiyeessaa akka turaniiruun waldaaleen kunneen hirkattummaa kana jalaa bahuudhaan hawaasaaf oomishaalee barbaachisan hunda dhiyeessuu akka qabanis obbo Abdul Fattaan ibsanii jiran. Qaala'insi jireenyaa biyyattii keessatti mul'achaa jiru akka ijootti sababa kan ta'u hanqina sharafa biyya alaatii fi meeshaalee kontirobaandii biyya keessa seenan yommuu ta'u rakkoolee kunneen furdaafis mootummaan xiyyeeffannoo itti kennee irratti hojjechaa akka jirus hubachiisan. Miseensonni waldicha gamee isaaniitiin leenjii labsii waldaalee dhiyeessii meeshaalee hawaasaa irratti hubannoon argatan gaarii ta'uu eeruun leenjiin akkanaa kunis itti fufiinsa akka qabaatus gaafatan. Xumura irratti itti gaafatamaan biirichaa obbo Abdul Fattaan ergaa dabarsaniin hawaasni miseensa waldaalee kunneenii ta'uudhaan waldaaleen kunneen meeshaalee dhiyeessaniirraa fayyadamu ta'uu akka qabanis ibsanii jiran. Hooggansa cimaadhaan biyya tiibirraa bilisa taate ni uumna mata duree jedhuun qopheessummaa biiroo eegumsa fayyaa naannoo Harariitiin mana barumsaa Yishamabeetitti guyyaan tiibii kabajamee olee jira. Sirna kabaja ayyaanichaa irratti argamuudhaan haasawaa kan taasisan hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa naannoo Hararii obbo Ibsaa Ibrahim naannoon Harariitti tiibiin babal'achaa jiraachuu adda isanii jiranii gabaasa ayyaantu Ahmad ammas Falmataa Mahammad Iddeessa. Guyyaa kaleessaa guyyaan dhukkuba TB akka addunyaatti kan kabajame yommuu ta'u naannoo Hararitti biiroon fayyaa naannichaa mana barumsa sadarkaa takkaffaa Yishamabeetitti guyyicha kabaje olee jira. Qophii kana irratti argamuudhaan haasawa kan taasisan itti gaafatamaan biiroo fayyaa naannichaa obbo Ibsaa Yusuf akka dubbatanitti dhukkubni TB hawaasa irraa miidhaa geessisaa jiru hir'isuudhaaf biiroon fayyaa naannichaa hojii hojjechaa jiruun ji'a 9 kana keessatti shakkamtoota 342 keessaa bara kana 378 addaan baasuun akka danda'amee fi kana jechuunis naannicha keessatti tatamsa'iin vaayirasii TB olaanaa ta'uu isaa agarsiisa jahan. Itti aanaa itti gaafatamaa biiroo fayyaa naannichaa Fatii maadii gama isaaniitiin yeroo dhiyoos dhukkubni TB qoricha wal simate osoo hin beekamin hawaasa sadarkaa olaanaadhaan haliilaa akka jiru ibsan. Dhukkuba TB addaan baasuudhaaf hojjettoota ekisteenshinii fayyaa hanga caasaa hospitaalaatti hojiin olaanaan taasifamaa kan jiru ta'us hanqina hubannoo irraa kan ka'e aadaan qorannoo taasisu gadaanaa ta'uu isaatiin namoonni dhukkuba kanaan shakkaman hawaasaaf balaa guddaa ta'aa akka jiran ibsan. Itti gaafatamtuu waajjira dubartoota daa'immanii fi dargaggoota Aadde Amina Abdul Kariim dhukkubni TB hedduminaan dubartootaa fi daa'imman kan miidhu ta'uu isaatiin qaamni hunduu miidhaa hawaasa irra gahuu hambisuudhaaf ga'ee gama isaa baachuu akka qaban ergaa isaanii dabarsan. Xumura irrattis ayyaana kana mana barumsaa keessatti kabajuun kan barbaachiseef barattoonni akka barataatti hubannoo dhukkuba TB irratti argatanii maatii isaanii akka barsiisaniif jechuudhaan kan qophaa'e ta'uu isaatiis ibsamee jira. Egaan daawwattoota keenya jaalatamoo oduuwwan keenya televizyiinii Harar sagantaa afaan Oromoo irraa galgala kanaaf qabanne kanneen nama ture nu daawwachuu keessaniif ulfaadha.